Addunyaarraa ittiin tujjaara beekamte dachii tami? Dachii lafa addunyaarratti tujjaarummaan beekamte lafa tami? Mee gaafii tana naa deebisaa. Hintii isinii kan nuumee xiqqisha. Laata Dubaay dachii jalaa ooyila qaban yookaan gaaza laati bakka sanii tujjaarri addunyaa sanii sanni ta'uu danda'a yookaan Saawuz Afrikaadha, Afrikaa Kibbaati gaara keessaa dahabaa fi abludaa adda addaa kan qaban isaanii laata dachiin addunyaarraa tujjaaraa moo Biraaziil buna ekspoortii fi waan adda addaan kan beekamte? Eessa dachiin addunyaarraa tujjaarummaan beekamte? Deebisaan isaa Dubaayis miti, Afrikaa Kibbaatis miti, Biraaziilis miti, Saawudiis miti. Dachiin addunyaarraa tujjaarummaan beekamte qabrii. Maaliif jettan isin gaafii kaasuu maalta? Maaliif qabriin dachii keessa dachii addunyaarra jirturraa tujjaara taate? Deebisaan isaa dachii keessatti qabrii san keessatti yaada tokko jira, yaada tokko kasilaa namni tokko hojiirratti hiikee osoo hin du'in dura yaada adda addaa ka hojiitti hin hiikamin ka jireenya namaa jijjiiruu danda'u namni tokko taa'ee yaadee halkanii guyyaa osoo hojiitti hin baasin qabri galeen tujjaaraa miti. Duba qabriin san nama tokko jira dandeettii waa katabuu ka qabu, dandeettii waa barreessuu ka qabu, dandeettii waa dubbatuu ka qabu, dandeettii hawaasa walitti qabee jaaree karaa milkii takka deemuu danda'u. Osoo akkas hin godhin yaada isaa kitaaba isaa qabatee kunis addunyaarraa gale qabritti awwaalame. Saniif dachiin qabrii san yaada adda addaa, yaada milkii adda addaa addunyaarra fiduu danda'u qabatanii namni adda addaa dachii jala seenan saniif tujjaara taate. Isinis hadaraa waan takka yoo hannaa takka qabaattan laa maal jaan rabbiin yoo hannaa takka siif kan rabbi galatoonfatu yoo feete hannaa sanitti hojjedhu, hojii jijjiiri. Hannaa rabbiin siif kanna san qabattee addunyaarraa hin galin. Hannaa rabbiin siif kenna san qabattee nama nama meeqaan tam beela baasuu dandeessu. Idea keeti qofaan, yaada kee qofaan meeqaan tami nu keessa talentii haa qabu. Idea adda addaa qaba, galgalatti yaadee ganamatti yaadee gaaf tokko hojiirra ni oolcha. Gaaf tokko baaseetiin maatii tiyyaan gargaara. Gaaf tokko yaada kana baaseetiin biyya tiyyaan jijjiira. Osoo jennee gaaf tokko gaaf tokko duutii fuutee nun galti. Qabrii jala gala. Ideaan san maal ta'a? Osoo hojiitti hin bahin achumatti awwaala. Namoota adda addaa kan rakkatee jira. Gargaaruuf mala adda addaa sammuu keessaa qabna. Yeroon osoo sitti hin dabarre baasii namaan gargaari. Yeroon osoo sitti hin dabarre yaada gaggaarii san burqisiisii maatii keetiin gargaari. Osoo yeroon sitti hin dabarre yaada san baasii biyya keetii misoomsi, jijjiiri biyya tee. Tujjaarummaa qabrii san irraa haa hir'isnu. Baasaa baasaaf keessaa. An xiqqaa an ijoolleettee yaadin waan takka ofirratti beeknaan baasi osoo yeroo sitti hin dabarre. Galatoom.